Aloo bareedduu tiyya, yaa bareedduu jaalala. Halo yaa habiibtii. Yaada keetiin wanti dhuguu jira, uski yaada keetiin na jira. Abbaan kiyyallee na jechuu didee jira. Anillee baramaan tana si jibbuu qaba. Kalaas si jibbee jiraniis. Bas waan inni siin een jettu waan ta'eef si jibbee jiran. Osoo abbaan kiyya natti hin dhufne gaaffiraatiin si dhuga. Durba. Hiyya kaa. Durba. Booda sii dawwalee, abbaa kiyyaa na dhufe beeytee bas na dhiisa kaa. Na dhiisi. Hedduu himeeffituu baay'eechitii koo, namatti ni madhuu dubbadhe rakkoo koo, rooba ta'e yaada gammadus garaan koo. Maaloo na dhaqqabii si fudha rabbii koo. Abo. Bo. Mee bilbila lafa kaadhu. Abbaa. Kana lafa kaadhu. Abbaa bar ni beektaa? Mee achi na jalaa si bakka dugda sana na dhukkuba. Si abbaa hirkatuu deemta? Ee. Taakee. Hayyee. Mee waa'ee intalaa san amma ittillee mari'adheen jira. Waa'ee intalaa san akkam goote, intala dhiyoo tana naan jette. Intala kam jettu abbaa? Intala ta dhiyoo tana naan jette, natti fuudhii ta jette san. Intala dhiyoo tanaa? Ee. Dubbadhu kaa, bara si dubbisaa jira. Bara maa tamaa jettan abbaa, bara naan galle wanti isin jettan. Si sanatti mucaan maal ta'e? Intala dhiyoo tana naan jette bar, tanatti fuudhii naan jette sani akkam gootee jedhe. Intala natti fuudhi jette. Ee, torbaan har'aa. Abbaa bar miyyoota ni beektan yogguu qoradhee gaafadhu. Waa kabajaa kanallee qabdu. Dhukkuu laalu miyyoon afaaniin na sobde abbaa. Afaaniin na sobdee. Abbaa, isin waan kabajaa qabu feetan moo waan kabajaa hin qabne feetan? Akkamitti waan kabajaa hin qabne fedharree? Ati duraayyuu mucoon kabajaa qabdii, warra hayyuutii, aadaa ofii gadi hin dhiiftuu naan hin jenne? Abbaa, beektanii amalli namaa kun garaan haadhaa kun burree burreedha jedhanii. Abbaa, naa beekte wal fakkaanna, amma wal fakkaanna. Barta wal fakkeennaa hin jiru. Egaa Intala akka gandaa kanatti fuudhii akka jettee birri illee natti kennitee, hunoo birri illee itti liqeeffadhee gandarraa amma waan qoqophaa'utti jira. Abbaa, beektanii miyyoon sanii akkaan gaafadhetti. Kana lafa kaayimee natti haasa'e, booda ofitti hiita. Akkaan gaafadhetti abbaa, bar miyyoon san waa nama heerumtellee jedhanii. Nama heerumtee? Heerumtee jirti, takkaa miti, sadii heerumtee jedhanii, garuu lama tokko ni kaa'edhatee hiikee lama bira dhayitee tuma agartee biraa deemte jedhanii. Si abboo ijoollee mazabanaa tana akkamitti nafaa wallaale, akkamii akkamsi godhamee amma akkamitti si qaban? Kunoo dhiyooma tana mucoon akkanaa warri isillee warra beekamaa, mucoon manallee hin baatu, intala sharafa qabdu, intala kabajaa qabduu jette. Har'a ammoo akkasitti tasa heerumtee jette, akkamiin godhan? Abbaa, beektanii mee ta'ii isin naan jettan gaafa duraa san, tini gaafa duraa san naan jettan san ni jirti isiin san gara abbaa. Si intala ta abbaa amaanee tan siin jedhe sammoo. Ee, ta abbaa amaanee san. Ta abbaa amaanee maal, nu warraani mucaani ta biraa nu laalladhe nuun jennaani isinii eebbifne jenne, ta abbaa amaanee torbaan deeggadda heerumte. Abbaa, takkaan as baase natti fuutanii. Way taanuu ta gandaa ta dura jalqabdee iyyuu dhiiftee amma takka as baasee natti Hin fuutanii fedhu jetta. abbaa, hin fedhu, fuudhumaa hin fedhu, bas hin fedhu, hin fedhu, bas hin fedhu, bas hin Amma fedhu, fuudhumaa hin hayyee fedhu, hin fedhu, bas. fuudhan feetu. Hin fedhu, hin fedhu, hin Hin fedhu. feetu. Birrii teenaa kan abbaa hin fedhu, bas. Birrii teen waan manaatiin bibbinne, meeshaan bibbinne. Abba, maal jette? Waan sargiitiin Abba, bibbinne. birrii tiyya waa bitatte. Abba, Waan birrii tiyya sargiitiin binne imaamata kaa, bitatte. nutti- Abba, imaamata birrii tiyya bitatte, hojii birrii tiyya bitatte abba. Akkamiin godharee suufa kana, kunoo shurraabii tanallee birri mateeta ati yanti hiyyatti san irraa bitadhe. Abba, Akkasi- nu cukkiraan tanaan deema abba, akkamitti mee sa'aatii bareeddullee qabu, mee abba, akkamitti. Ilma kiyya, amma sitti fuudhaa intaluma ta dura jette, maallaqallee hin qabdi, hin dalagatte eega jette. Naa kenni birrii tiyya, kalaas baaratti hin deema, bas gadiin dhiisa, biyya sii gad dhiisa, bas abba. Maaliif yoo dur mee baaratti maal deemta? Raashii morma lama sitti kennine lafa kuttaa. Waggaa 4 biyya arabaa naa teette, ammallee birrii 4000 fiddee dhufte. Ammas baaratti deebi'uu deemta. Abbaa jaartiin hin qabaa baratti yogguu jiraatu asi bira fuudhuuf deema malee xiyya jaartiin suutii jirti hin xiqqa jaartii tiitiin deema karaa si qotachiisii qota tagaafa duraa iddan duraa itti raguuftanii beeku. Abbaa yaada biran gammaatti tagaafa duraa dhufa. Abboo ilmoo zabana. Mee an amma tokkicha kana si tokkicha qaba jedhe si abdadha. Ati immoo bu'aa hin qabdu waggaa 4 biyya Arabaa ta'e. Tagaafa duraa meeshaa qota looyimaa duduba keessa dhoqqee keessa furuu dadhabe tan albaatee jirta dhufeessatti gartaa abba. Amma hin deemtu biyya Araballeeti. Loon wayii kana si bibbiteetumaan asumaan gara gammoojjii gana gad si qajeelche jaartilleen ta biyya achii qaba jettee lammata barbaadda duraayyuu isiin waa sitti haa ergitu waan loowwanii soogidda itti bibbitattu achi atamma gammoojjii keessa gad deemtee horii eeggatta. Abba. Murka keetiif bar murka keetiif bar murka keetiif waan ati hin dalagne dalaguu jira waan ati waan hin fedhu kanaati. Abboo an amma jaarsummaa warra abbaa Jamaal takka illee na eeggatti. Ayyee. Jaarsummaa sanitti deemu deema. Akkasitti. Abba jaarsummaa jettan eega akkas taate kaanillee lammaan tana akkuma isin jettaniin ta'a. Amma waan an jedhe wanti mucaan xiqqaan kun waan an jedhe. Kun. Obboleessummaan kee xiqqaan kun. Bilbila irraa fuudhi. Ayyee. Bilbila irraa fuudhi. Maal abbaan? Bilbila malee haa taa'uu naan jedhe. Ayyee. Kanasi maali gurratti maa hidhatta maali? Bara abbaa xiqqoo wanti beekanii koompitara tokko irraa bas ergaa wayii achiin Si waan kanatu amma namni as keessa taa'ee sitti haasawa. Abbaa bar waan kana jechuun zabanaa kan akkamitti qaban? Takkaasiin jirti jee abbaa takkaasiin jirti. Walakkaa tana suuraa isiitti. Miilan kaanii miila akkatti keessa garagalchitanii haga dheer bar meefi dillaalayyuu. Akkamitti kana keessa namni seenee as keessa namatti haasawa. Si dhugamaa ofii abboo ijoollee zabanaa tana. Abba jaarsummaa abba basaan deemtee jirti jaarsummaan teessanii kaa deeman qaba. Akkasitti atilleen horii sanii fi horii sanillee ijoollee irratti jajjabaadhu akkasitti qeelleen akka hin babbanne kaayee akkas itti deebina waan intalateetillee. Hayyee jawaalaallee booddee naatu shaanarra kaayee ni fida deema abba. Hayyee nagaan ooli. Hayyee.